Abbaa manaaf jecha ajjeefamte. Haadha manaa fi abbaa manaa baay'ee wal jaallatan tokkotu ture. Mucaa argachuu baay'ee barbaadu. Garuu wal fuudhanii hanga waggaa 10tti mucaa hin argan. Turtii waggaa 10 booda akka carraa haadha manaa isaa garaatti hafe. Waan nama gaddisiisu garuu ji'a 3 tureetti garaadhaa ba'e. Taatee kanatti baay'ee miidhaman. Keessumaa abbaa manaa dandamachuu dadhabe. Waggaa tokko boodas ammas garaatti hafe. Ammas ji'a 6 booda garaadhaa ba'e. Gaddi isaanii sadarkaa dachaa dabale. Sammuun abbaa manichaa ni jeeqe. Namoonni itti yaa'anii jajjabeessanii sammuu isaatti erga deebi'ee waggaa tokko booda ammas garaatti hafe. Ji'a 9 booda miixuun ishii jalqabnaan hospitaala galche. Yeroo kana abbaan manaa ishii hojiidhaaf biyya biraa deemee ture. Yeroo abbaan manaa hojiidhaa dhufee mana seenuu haati manaa isaa mucaa wajjin sirriira ciiftee jirti. Dooktarri tokkos fayyummaa isaanii ilaaluudhaaf achi jira ture. Abbaan manaas taatee kana amanuu dadhabe. Humnaa ol gammadee fuula haadha manaa isaa irraa garuu gammachuun ni mul'atu ture. Dooktorichi baay'ee waan isaan gargaareef dooktoricha waliin fira ta'anii akka firaatti jiraachuu eegalan. Osuma akkanatti jiranii guyyaa tokko oduu hin taanetu abbaa manaatti odeeffame. Oduun kunis haati manaa kee fi dooktoriin kun waliin jiraatu kan jedhu ture. Dhugumayyuu haati manaa isaa dooktoricha baay'ee jaallatti. Garuu jaalala obbolaammaa fi gaarummaa inni isaaniif oolirraa kan ka'e. Isaan booda abbaan manaa kun haadha manaa isaatti jijjiiramuu jalqabe. Manni isaanii mana jaalala ta'uu isaa hafee dirree lolaa ta'e. Guyyaa tokko miiruma kana keessa soo jiranii mucicha fuudhanii mana yaalaatti geessee kansaa ta'uu fi dhiisuu isaa gaafa ilaalchisu mucaan kansaa akka hin taanetti himame. Wanti jedhame kun dhugaa ta'uusaa erga mirkaneeffatee hariiroo dooktoricha waliin qabdu akka ishiin dhaabduuf itti hime. Isheenis waan inni ishee hubachuu hin dandeenyeef tole jette. Guyyaa tokko dooktorichii fi haati manaa isaa osoo dhaabbatanii haasa'anii argeetti bira darbee manatti gale. Yeroo ishiin galtus harka ariitiin rukutee ishiinis hin duute. Erga sirni awwaalchaa raawwate guyyaa muraasa booda dooktorichi mana deemee icciitii tokko abbaa manaatti himuu eegale. Akkas jedhee jalqabe. Hariiroo anaa fi haadha manaa kee gidduu jiru sitti himuudhaaf an dhufe. Ciniinsuun ishii qabnaan da'umsa fidanii anis baay'een ishii gargaare. Gaafa deessu garuu mucichi du'aadha. Du'aa ta'uusaa gaafa bartu of ajjeesa. Sababni isaa abbaan manaa koo kadha dhageenyaan of ajjeesa waan ta'eef inni duunaan anis jiraachuu hin danda'u jette. Anis baay'ee waan gaddeef akka abbaa manaa kee of hin ajjeefne tooftaa tokko siif uuma of hin ajjeesin jedhee nutti. Isheenis maalidha naan jette. Anis deebisee haati manaa koo erga deesse reefu guyyaa 2 gootti. Nuti ijoollee baay'ee qabna. Mucaa araasii kana akka kan keetti siif kennina ati fudhuu gali. Abbaa manaa kee baay'ee jaallattu dhabuurra mucaa keenya siif kennu wayya jedhee haadha manaa koo mansiisee mucaa koo haadha manaa keetiif kenne. Egaa mana keetti deddeebi'aa kanan tureef jaalala haadha manaa keetiif osoo hin taane jaalala mucaa kootiif jedheen deddeebi'aa ture jedhetti. Namichis gadda sukkanneessaa fi keessa ba'uu hin dandeenye keessa galee hafe. Kun bu'aa wal hubachuu dadhabuu. Galatoomna.